Yoo akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota chaanaalii keenyaa kun hospitaala keessan mana keessan teessanitti yaalamtaniif odeeffannoo fayyaa argattan chaanaalii keessanii namoonni baay'een keessan maamila ta'uudhaan odeeffannoo fayyaa garaagaraa isin biraan geenye hordofaa jirtu namoonni haaraa yoo dhuftan yoo jiraattan oluma seenaan hooraa isiniin jenna yoo jaallattan qofa chaanaalii keenya sabiskaayib godhaa sheer godhaa. Har'a waan tokko dubbachuun barbaade namooti baay'een gaaffii garaagaraa naa kaasaa turaniiru. Dr Naafyaad argitu maaliif fayyaa wal-qunnamtii saalaa qofarra xiyyeeffatta namoota jettee nu gaafattanii deebiin koo kana fakkaata fayyaa wal-qunnamtii saalaa fayyaa hunduma keenyaati. Egaa yeroo isaatti yoo ta'e uumaan keenya eebbisee nuuf kenna waan ta'eef namni hundumtuu yeroo waa'ee kanarratti barreessinu yommuu waa'ee kanarratti xiyyeeffadhu namoonni nu arrabsan baay'een jiraachuu danda'u namoonni nu qeeqan baay'een jiraachuu danda'u qeeqa kana garuu poozitiivlii fudhadhaanii. Maaliifii rakkoowwan garaagaraadhaaf nu saaxiluu danda'a dhibeewwan garaagaraa rakkoo fayyaa rakkoo hawaasummaa rakkoo afuuraas duraan geessuu danda'a waan ta'eef kanaaf fayyaan saalfiin qabu fayyaan safuun qabu kanaaf akkas hin hubattan hin barbaada haala kanaan ammallee hin barreessina wantoota beeknu hundumaa hawaasa keenya odeeffannoo garaagaraa isin biraan geenya amma dhumaatti nu hordofaa gaaffii garaagaraa yoo qabaattanis nu gaafadhaa chaanaalii keenya immoo sabiskaayib godhaa.